What's up? Hoda la teo. Share gajira umani. Share gajira. Hoda la teo. Share gajira umani. What's up? What's up? What's up? Hoda la teo. Share gajira umani. What's up? Hello. What's up? Yo ya. Kopi jole. Akam jirtan baya kesani. Akam jirtu naga baya. Yo ya bara baya nageni simbarada jole nur goftu. Jirra jirtu. Walumaa gala qophiin sanbataa yeroo hundaa qophii ijoolleeti. Galgala ammoo waan biraatiin dhumna. Waan biraatiin isinii dhufa. Amma qophii ijoollee. Qophiin ijoollee baga nagaan dhuftan. Kan dhuftan illee kan waraabbiin inuma dhaqqabaati. Anguddoo dhufaatii namaa taa'een eegu. Akiyya akkuma dhufanitti darbani. Gara wannaattiin deebi'aa. Gaaf tokkoti. Yooyya. Ela gaafaa deebina. Akkaataa ijoolleen namoota gurguddaa fi kabajaa kennan. Ijoollee egaa namni hiriyaa abbaa keessanii abbaa jettu abbo jettuuni. Nama hiriyaa soddaa keessanii abbaa haadha manaa keessanii abba jettuuni. Nama hiriyaa akaakaa keessanii akaakaa jettuun. Hiriyaa akaakayyuu ammoo akaakayyuu jettuun. Egaa qoonni kun namoota kabajaadhaaf kennameef. Haadha keessaniin da'ee jettu aayyoo jettu. Haadha manaa keessaniitiin immoo aayya jettu. Abba inni abbaan soddaa abba. Abbaan niitii haati niitii ammoo aayya. Akkasitti gargar ba'a. Hiriyaan abbaa ammoo abba. Hiriyaan akaakuu. Hiriyaan akaakilees akaakile. Hiriyaan akkoos akkoodha. Egaa qooda abbaa keetiif kennitu abbaa nama biraatiif illee kennita jechuudha. Kanaaf abbo jettee waamta. Kaan ammoo hiriyaa abbaa keetii yoo ta'e ammoo abbaa keetiin abba jetta. Abbaa. Hiriyaa abbaa keetiitiin immoo wasiila yookaan abbeeraa yookaan abboo xiqqaa yookaan abboo guddaa akka naannoo Booranaatti wasiila addaa xiqqaa abbaa xiqqaa abboo xiqqaa abboo guddaadha. Abbo jechuun abbaa uume. Obboleessi abbaa inni hangafti immoo abboo guddaa. Inni quxisuun ammoo maadhaan jechuudha. Inni quxisuun ammoo abba xiqqaa. Abboo xiqqaa abboo guddaa. Obboleessa abbaa guddaa fi obboleessa abbaa xiqqaadha. Abboodha.
Arsii Baalee keessatti abbeeraadha. Abbeera obboleessa abbaati. Harargee naannoo bahaatti ammoo adeero. Adeero obboleessa abbaati. Adeera. Dhiya Maccaaf Tuulama keessatti ammoo wasiila. Egaa akkaataan argitee abbaaf haadha akaakayyuu namoota gurguddaa itti simatani yeroo dhufan dhaqanii yooyyifatu. Yooyyaa jedhu nama walitti dhiyeenya abbaa isaaniitiin qabuun dhaqanii itti marmu. Abbaat miilatti marmanii dubbisu. Kaan ammoo namoota gurguddaa karaarraa goranii yoo jarri mana jala taa'u ta'e yoo jarri muka jala taa'u ta'e dhaqaniitti goraniit yoo mana dhaqan jaarolee gurguddoo hiriyaa akaakaa keessanii akkoo keessanii harka dhungatu barruu harka akkasitti kabajaan jaalalas harki biddeenas. Kanaaf egaa madda jaalalaa argitee kan saba gidduu jiru aboo inuma dhaggeeffadha. Ajaawaa tiraawaa sana dhiisiti inuma taa'ii dhaggeeffadha. Yoo sii ta'uu baate deemi obboleessu. Rabbi sodaadhu. Dhageesse? Kaan umaa rakkoon qabuuti. Sun ajaa jettus xiraa jettus uma rakkoo irraan qabu. Kaani egaa kabajaan harka dhungatani akkasi abbaa hiriyaa abbaa keetii jechuudha. Hiriyaan abbaan kee anaafis abbaa. Haati kee anaafis haadha. Egaa ijool walumaa gala kabajaan argitee Oromoon argitee akkasitti wal simata. Ijoolleen nama guddaa yeroo karaa deeman yeroo baabatan goranii irraa fuudhanii wajjin deeman. Nama jaamaa ijaan qabne ammoo harka qabanii ulee irraa fuudhanii karaa dabarsu. Egaa kun aadaa Oromoo keessa jira. Karaa makiinaallee qaxxaamursanii karaa irraa gorsanii homa bakka deemtu ni dhaqqabda. Akkasitti argitee aadaan Oromoo qaba. Egaa safuu fi kabajaan argitee birmadummaan Oromoon namaaf qabu bifa kanaan argitee ijoolleen argitee walirraa baratti. Egaa kana kan barannu ammoo walumatti himuudha. Wanni guddaa walitti himu. Wanni guddaa walumatti himu. Ijoolleen haa dhaggeeffatani. Tunkan kanatti aansee egaa akkaataatti argitee nama simatanii nama ulee harkaa fuudhanii ol galchan. Ulee qabatee deema jaarsi ulee irraa fuudhanii kottaa abbo dhiyaadhaa taa'aa jedhanii ol galaa jedhanii keessummeessanii akkasiin teessisu. Yoo warri mana jiraatanis akkasi haga warri dhufanittis dheebuu qabdanii jedhanii gaafatanii yoo dheebuu qabaatan egaa aadaan Oromoo amma egaa loon dhumatanii irrateera durii areera maleen dhugani. Bisaan dheebuu qabdanii jedhaniit bisaan areeraniif aannan yeroo hundaa ganamaa galgalaa oolchaa ijoolleetiif areeraaf lafa kaa'ama. Areera bisaan titiisaan argite naa mullisi jedhu
bisaan kaantiti isaan wal fakkaatti. Egaa bisaan areeraniit bisaanuma qabbanaa sanatti aannan cobsanii aannan naqaniit argitee namaa kennu. Aannan areera jechuun sana bisaannaa areeraa jechuun akkas. Egaa yoo warri mana jiraatanis kun eeyyamaan taa'a qophaadhuma taa'a. Bisaa aannanii oolchaaf kaa'ama. Sanarraa areerama. Sanagaa warrinis mana jiraatan jiraachuu baatanis kan argitee keessummaadhaaf kaa'amudha. Nama karaa deemuuf nama dheeboteef. Kanaaf akkasitti argitee ijoolleen nama simatti. Ijoolleen akkasitti nama simatti. Egaa walumaa gala akkaataan argitee nagaatti nama fuuchuu, nagaatti wal fuuchuu, jaarrolee simachuu, jaarrolee argiteetti kabajuu kana fakkaata. Kan duriin isinii hima. Duriin ijoolleedhaaf egaa akkuma kanaan dura jedhe xalayaanin dubbifamu galgala duriitti himama aga rafanitti durii. Egaa durii gaaf tokkoti egaa durii kana haxxeef haxaariitu turan. Inni tokko haxxeedha, inni tokko immoo irra haxaariidha. Irra garo. Amma jarri lamaan waan qabani. Waan ammoo gowwoomsaniiti waa hojjetatu, waa nyaatu, waa gurguratu. Gaaf tokkoti jarri lamaan walin beekani. Walin beekanii haxxeen ganama lafaa ka'ee golondi yookaan buqqee yookaan argitee waan akka masaakulaati guddaa jira. Waan argitee okkotee jedhantu jira. Okkoteenis kabiyyeerraa hojjetamu jira. Amma dhoqqee loonii wannaa kana guutee okkotee kana guuteet dhadhaa irra maragee dhadhaa irraan naqeet gabaa geeffata. Gabaa geeffatee amma haxaariinis haxxeetu dhoqqee argitee wannaa naqateet wannaa dhadhaa dammaa jira. Inninis okkotuma sana guuttatee golondii sana guuttateet dhoqqee gubbaatti damma maragee geesse qaba. Amma lafti ni dhihe. Amma dhiinaan gabaanis galuu jalqabnaan jarri lamaan wal bira taa'u. Dhadhaa inni dhadhaa qabuuf inni haxxee fi haxaariin kun. Amma waan jedhe haxxeen amma gaa ni nyaadha jedheeti bee. Haxaarii jedhe jennaan yabboon loon hedduun qaba. Damman hin qabne. Kanaaf argitee damma kee naa kenniiti dhadhaa fudhadhuu galii jedhee eega gurguramuu dide. Jennaan aayaa jedheeti haxaariin fudhatee ka'e. Wal geeddaratan egaa wal jijjiiran. Amma galachuu gammadaa galan. Gammadaa galani yoo mana ga'anii hiikani. Kan isa kanaas dhoqqeedha, kan isa sanaas dhoqqeedha. Dhoqqee jala guutanii amma gaafa kaan haxaariin namittiidhuma akkasina goomsite. Argachuun qabaa jedhee torbanetti gabaa deeme. Gabaa deemee amma qophaa'ee
otuu barbaadanii wal argatan abboo maaliif torban darbe akkana goote ati maaliif akkana goote egaa amma aniifati yoo wajjin dalagannetti tolla nu lachuu qaroo kottu wal biratti gallaa jedhani wal biratti galaniga wal biratti galanii amma wajjin namasi hatuu jalqabani amma gaaf tokkoti dhaqanii sangaa hatani sangaa hatanii sangaan kun fidanii argitee waashaatti qalatantu jira bakka bosonagaa argitee namni seenne kana bosona kanatti geessanii qalatanii eegaa argitee gogaa irraa baasanii fixanii waan jedhe axaarini amma gaafoon ani nan ciccira ati guurii jedheen hatteedhaan haa jedheeti hatteen foon guura amma eessatti guura foon inni silaa mana axaariitti guura amma mana hatteetti guurrate manuma ofiitti guurratee amma yeroonni achi gad deebi'u amma dhumee jira gogaa qofan fuudhee dhufaa kana geessii jedhe amma gaa gogaa qofa malee wanni hafe hin jiru waan harca'achii walitti kaase gogaa fuudhee dhufaa jedheen dhumeeraa jedhee jennaan ayyee jedhee amma asii gad deebi'ee laale yeroo kana nami haxaarii waan godhe garaacha loonii garaacha sangaa kana isa kana gadi baasee amma isa kana dhaana dib godha ofiimmoo ni iyya siimiti ka sangaa kiyya nyaate dib siimiti ka sangaa kiyya nyaate dib amma kan jennaan andi namittiin qabamteetti jedheeti galee mana isaa danqarateeti taa'e amma niitii wajjini amma foon argitee jajjeanii mukarratti guuru amma kaan yeroo dhufe bana rukute niitiin reeb lafaa kaate hay maalii aguma namma gadi bayetti argitee raftee jedhe lakki yoom dhuftee jettiin edaa inni kaan as dhufaa asittin gurree foon maal laa ila haxaariin egaa na galaafateeraa jedheeti hatteen na galaafateera jedhee haxaariin fiigaa dhaqe yoo fiigaa dhaqu amma jajjiyate jennaan amma ka'ee jalaa banne gaawwanni godhan hin jiru silaa waliin dhowwatanii akka wal mo'ani ati maaliif akkana gootee jedheen garaacha maadhaantee jedhe akkati baqattee galtee argite wannaa taatuudhaa fi baqattee badduu fi akkasi amma gaafoonicha gargar qooddatanii galanii amma guyyaa kaan manni mana citaati mana citaa kana argitee durii akka gombisaatti bana hattuun muka jala kaa'ee balloo muka baallaa yookaan balloo jala kaa'aniitti mana ol bananii asiin seenan amma seenee warri dhiyoo wal fuudhe waan mana keessa jiru tokko nan bifne
guuree fixe haxxeen alatti gadi baasa axaariitti kenna fixxee jedheen axaariin fixee jedhe jennaan utubaa jalaa fuudhe utubaa jalaa fuudhe mana keessatti hambise amma haxxeen waan ta'u dhabe inni kun mi'a guurratee gale amma waan ta'u dhabee jennaan utubaa manaa jira tu'o isa gidduu dhaabbatu jira amma isa kanatti ol saroobbatee gubbaa ga'eeti akka nama argitee alatti iyyuu gubbaadhaa uu jedhee iyye amma warri mana keessaa lafaa yaa'ee balbala bananii oriyan alatti baaltu iyyeedhan achi ba'eenninis jarumaa wajjin hin galle egaa yoo galu haxaariin argitee mana ga'ee jira akkanna goote jarru lachuu walitti naarani amma hin qooddatanii wayaani qoqqoodamee jennaan amma biddilibsiin tokko hafe hin murannaa jedhan lakki hin murru hataa'uu jedhan nu keessaa nama dura du'eetti nu keessaa dura nama du'een waallaa yoo ani du'e na fudhataa jedhe yoo ati duute immoo si fudhata jedhe jennaan haa jedhaniit biddilibsiin tokko gidduutta biddilibsiin gidduutta ta'uunaan haxxee waan ta'e biddilibsii hafte sana yookaan bulukkoo hafte sana fudhachuuf hin du'e nan du'aa jedheen nan du'aa namaa natti hin butinii jedheen haadha manaatiin haya jedheeti ala amma hin du'e gaa diriirfatee du'e amma wayaati buusanii bu'aa oolan haxaariin manan jiru bakka haxxeen hin du'ee jedhaniiti iyyamee bo'ani namni yaa'ee dhufe fiigaa maal obboleessi kiyya du'ee amma namatti dabarsinaa jennaan namatti dabarsaan turre niitiin amma nama caccabsee dhaqee irratti lafa dha'ee funyaan ciniine biddilibsii fudhachuudhaaf deema funyaan ciniine jennaan jira obboleessa kiyya jira akkasitti argitee haxaariin haxxee kasaarse jarri lamaan wal dadhabanii guyyaa biraa ammoo waan jarri hojjetaniin itti deebina hedduu galatoomaa kanarraa kana fakkaata qophiin ijoollee kanarraa waan kanaan deemaa hedduu galatoomaa yeroo biraa walitti deebinaa nagaat naa tura. Hoddaa lafeoo si argaa jira uummanni. Hoddaa lafeoo si argaa jira uummanni. What's up? Hoddaa lafeoo si argaa jira uummanni.